Deebinee jirra. Mata dureen keenya kanarraa hormonal implants kan jedhu ilaalla. Na waliin tura. Hormonal implants kan jedhaman gosoota qusannaa maatii hormoonii qaban kan gogaa jala kaawwaman waliin ilaalla. Gosoota isaa akkaataa inni itti hojjetu, effectiveness isaa, side effect isaatii fi characteristics isaa waliin ilaalla. Na waliin tura. A contraceptive implant is a reversible long-acting progestin which resembles the natural hormone progesterone in human bodies. Maali? Gosoota implantii kun reversible akkasumas turtii yeroo dheeraatiif kan nu gargaaru waggoota dheeraaf progesteronii kan of keessaa qabu. Inni kun maali? Progesterooniin kun hormoonii uumamaan qaama keenya keessa jiru daran akka dabalu godhuudhaan kan hojjetu. It consists of flexible tube or rods each about the size of matchstick inserted under the skin of the human upper arm by trained health professionals. Kun maali? Tuubii lallaafaa ta'e, pilaastikii lallaafaa ta'e akkasumas roodii akka ulee xixiqqaa kan ta'e gogaa haawwanii irree jalatti kan kaawwamudha jechuudha. Ogeessa fayyaa leenjii qabuun. Implants can give continuous protection for 3 up to 5 days depending on the number of the rod inserted. Gosa isaan irratti hundaa'uun gosoota baay'ee qaba. Gosoota isaa irratti hundaa'uun maali? Waggaa 3 hanga 5 akkasumas kan waggaa 7 illee hin jira jechuudha. How it works akkamitti hojjetu yookaan mechanism of action of the implant is similar to the progestin-only oral contraceptive pills and injectable regardless of what the rules and the duration of effectiveness. Kun maali? Akkuma POP fi injectability sana jechuudha. Akkaataan inni itti hojjetu. Garaagarummaan isaanii maali? Iddoo itti kaawwamuu fi turtii isaati qofaa jechuudha. They stop the release of the egg from the ovary by slowing releasing progestin or artificial progesterone into the gland bodies. Kun maali? Killeen ovary irraa akka gadi lakkifamne urgaa jechuudha. Kana jechuun maali? Ovulation urgaa jechuudha. Progestin is implant that causes thickening of the cervical mucus which makes it harder of the sperm to move through the cervix. Akkasumas maali? Dhangala'aa fiixee gadameessaa furdisuudhaan spermiin akka gara qaama gadameessaa keessa ol hin deemne dhorkuun fertilization urgaa jechuudha. The progestin also causes a thickening of what? Thinning of endometrial lining, making it less likely to the fertilized egg will implant to the uterus. Akkasumas dhaaba gadameessaa qal'isuudhaan akkanii fi killeen fertilization gaggeeffamte akka micireen sun akka qaama gadameessaatti maxxane taasisa. The progesterone is what? Slower the transportation of egg along the fallopian tube by reducing peristalsis. Progesterone kun maali? Masilii relax godha waan ta'eef peristalsis hin jiru jechuudha. Adeemsa sochii masilii qaama keessaa hin jiru. Sababa kanaatiin maali? Killeen ujummoo ovaarii keessa akka hin sochoone taasisaa jechuudha. Gad buusa sochiisii. Effectiveness of contraceptive implants. Implants are more than 99.9% effective than they are inserted correctly. Percentage 99.9% effective dha jechuudha. There is no reported difference in the contraceptive effectiveness or continuation rates among the users of various types of contraceptive implants. Gosoonni implantii kun gosoota 4 jira. Isaan irratti garaagarummaan dilas hin jiru. Effectiveness isaanii wal fakkaata jechuudha. However, the effectiveness of contraceptive implant quickly reduced if the woman weighs more than 70 kilograms. Yoo kiiloon dubartoota kiiloo 70 ol kan ta'u ta'e maali? Faayida qabeessummaan isaa gabboo adeemaa jechuudha. In this case, the implant needs nearly replacement as early as 1 year before the intended years. Turtii haga inni tajaajilu san yeroo waggaan tokko hafeef fakkeenyaaf kan waggaa 3 yoo ta'e waggaa 2 yeroo tajaajile dursinee waggaa tokko jechuudha. Kan tajaajilu waggaan tokko hafeef dursinee irraa baasne yookaan iddoo bakka buusne jechuudha. Haaraan bakka buusne baay'ee filatama. Drug interaction effects on implant effectiveness. Contraceptive effectiveness may be reduced when hormonal contraceptives are co-administered with some of the like medications. Qorichoota kanneen waliin yoo fayyadamne faayida qabeessummaan isaa gabbuu danda'a. Fakkeenyaaf antibiyootiksii keessaa kanneen akka macrolizole, fluoroquinolone warra jennuun kanneen akka azithromycin, clarithromycin warreen akkasii jennuun san
Ibuprofen isaanan kana wajjin akkasumas yoonii fi dhukkuboota TBtiif kan fudhataman qorichoota dhukkuba TB rifaampisinii fi isaanan wantoota kana yoo fayyadamne antifaangalii farra faangasii kan akka ketokonaazolii filokonaazolii fi tinaakonaazolii yoo fayyadamuu jiraanne gabbu'aa antikonvulsanti qorichoota gaggabdootiif kan kennaman and other drugs that increase the liver metabolism of contraceptive steroids qorichoota biraa kanneen isaanan kan ol kaasuu danda'an fayyadamuu qabnu jechuudha. Contraceptive failure are pregnant or may occur in a client using implant who also take the above drugs. Namoota qorichoota olii fayyadaman kanarra maali? Malli keenyan warqaa fashalaa'ee ulfii uumuu danda'a jechuudha. Characteristics of implants amaloota isaa are safe miidhaa baay'ee hin qaban jechuudha. Easy to use salpha fayyadamna reversibly yoo dhiisuu barbaanne illee dhiisuu dandeenya jechuudha. Gara ulfaa'uutti yookaan hormaataatti deebi'uu barbaanne deebi'uu dandeenya. Long acting waggoota dheeraaf nuuf tajaajiluu danda'a. Waggaa 3 kan torbaallee ni jira. Highly effective faayidaa qabeessummaan isaa baay'ee olaanaa. No motivational dependent. Motivational irraa miti jechuun yeroo takka kaawwannaan waggoota agasanii nu tajaajila. Requires strict adherence to infection prevention. Kun maali? Sirriitti infekshinii eeggachuun Israa'elii nu barbaachisaa jechuudha. Stable hormonal level. Akkasumas ammi hormoonii isaa dhaabbataa. Contains no estrogen. Estrogen hin qabu. Safe for breastfeeding. Nama harmoosisuuf baay'ee gaarii. No need for user compliance or convenience. Guyyaa guyyaa yookiin ammoo amma fayyadamaa ooluun barbaachisu. Can cause irregular bleeding. Marsaa laguu jijjiiruu danda'a. Does not protect from STI. Akkasumas maali? Dhibeelee walqunnamtii saalaarraa nuun ittisuu jechuudha. Non-contraceptive benefit of implants include prevent ectopic pregnancy and protect against pelvic inflammatory diseases like endometriosis, iron deficiency anemia, hanqina ironiitiin kan dhufu hanqina dhiigaa sanarraa nu ittisuu danda'a. May prevent endometrial cancer, kaansarii dhaaba gadaameessaa. May reduce sickle crisis in women with sickle cell anemia. Akkasumas hawwan hanqina dhiigaa sanyiin daddarban isaan nama qabu inni ittisaa jechuudha. Advantage isaa maali? It was very effective when compared to other contraceptive methods. Maloota qusannoo maatii kanneen biraa cinaa qabnee yoo ilaallu implantiin kun maali? Baay'ee faayidaa qabeessaa jechuudha. Useful for women who know they do not want to get pregnant for a while. Yeroo haga yaadan saniif yookaan turtii haga tokkoof akkanii fi waa'ee ulfaa yaadneef gargaara. Once a plant is placed, the client does not have to think about contraception for period of the implant. Hanga turtii saniitti waggaa inni tajaajiluu sanitti maali? Waa'ee ulfaa ittisuutiif itti yaaduun nu barbaachisu jechuudha yeroo takka kaayyannaan. It also good choice for the method for a woman who can't use to any contraceptives that contain estrogens. Hawwan gosoota qusannoo maatii estrogenii of keessaa qaban isaan san fayyadamuu hin barbaanne gosa filatamaadha. And for women who find it difficult to regularly take a pill at the same time every day. Nama kiniinii guyyaa guyyaan fudhachuuf hin yaadanne yookiin ammoo ittiin tolleef maali? Mala filatamaa. Disadvantage isaa ta'u requires a trained provider. Galchuu fi baasuuf maali? Nama training qabu yookaan nama baratan barbaachisa. Bruising, tenderness, swelling at insertion sites. Iddoo sanitti maali? Diimachuun, dhukkubuun, ta'uu wantoonni akkasii nu mudachuu danda'a. Yeroo takka takka absasiin malaan infekshiniin garaagaraa iddoo sanitti mul'achuu danda'a. Menstrual cycle may be what become irregular, lighter, heavier or longer. Menstruationiin yookaan marsaan laguu daddafee itti dhufuu danda'a. Dhiigni baay'ee dhangala'uu danda'a. Yeroo takka takka osoo marsaan laguun gahin gidduun itti dhufuu danda'a jechuudha. Akkasumas marsaan laguu irratti hamman dhiigaa guddachuu danda'a. Does not protect couples from STI. STI irraa nun tiksu. Akkasumas yeroo tokko tokko dhiigni baay'ee dhangala'ee hanqina dhiigaallee nu fiduu danda'a jechuudha. Side effect which are associated with the use of contraceptive implants includes
weight gain akkasuma kiiloo dabaluu danda'a, anxiety, nausea, vomiting, dizziness, dermatitis or rash, qaama irratti madaa'uu waan akkasii, shifeen garaagaraa akkasumas rifeensi fuula irratti qaamatti rifeensi numeeruu yeroo tokko tokko immoo molaa'uun, dhukkubbii mataa, dipireeshiniin, finniisni, lolloociin, vomiting wanta kanaa kun maali nurratti mul'achuu danda'a. Sometimes a pain, dhukkubbiin, itching or infection at the site of implant will be occurs. Iddoo sanitti infectioniin mudachuu akkasumas yeroo takka takka maali fedhii wal quunnamtii saalaallee qannasuu danda'a. Mana side effect and problem with implants. Let's say your client will end up complaining and treat their concern accordingly refer for a further help if needed. Yooni side effect kana qabaate maali patientii keenya isa waan inni cinqamaa jiru isa rakkoo isaa hubanne treat gochuu qabna jechuudha. Mallattoo irra mul'ata hundumaa yooni mallattoo cimaa ta'e refer gochuu qabna. If the client wish it was always possible to change to another method. Yooni fakkeenya mallattooleen sun kan dhiibbaa guddaa irratti argeessisaa jiru ta'e mala biraatti jijjiiruuf hin barbaachisaadha jechuudha. Side effects are similar to those of POP dha. POP fi injectable hojii wal fakkaata side effects isaa irra baay'eeni. When implant should not be given. Yeroo kam nama kamiif kan namuu qabne. Serious liver disease nama dhibee tiruu qabu. Problem of blood clots nama platelet hojii wal qabate yookaan kan taruu dhiigaate hojii deep vein thrombosis waan thrombocytopenia warroota kanaanaaf kan nuufi unexplained vaginal bleeding yoonii fi qaama saalaatiin dhiigni sababa tokko malatti yookiin immoo sababni isaan beekamne kan irraa dhangala'oo jiraate AUB jechuun unexplained abnormal vaginal bleeding kan jennuun akkasumas breast cancer nama qabuuf namoota kanaaf maali kan nuuf jechuun implantii. Timing of insertion isa implant can be inserted at any time during the menstrual cycle. Yeroo marsaa laguu kamuttu galfamuu danda'a yeroo marsaa laguu irra jirutti. Preferred within 7 days of menstruation or post abortion. Guyyoota jalqabaa keessatti yoo galee baay'ee filatamaa jechuudha. It can also inserted 6 weeks after delivery if the mother is fully breastfeeding. Torbee jaabooda galuu danda'a. Yoo torbee jaabooda jechuudha eega deeksee torbee jaabooda yoo haati sun maali sirriitti hoosisu jiraatte. Akkasumas maali generally it can be inserted at any time providing it is possible to confirm that a woman is not pregnant. Haati takka ulfarraa bilisa ta'uusaa yoo beekne yeroo kamittuu galchuu dandeenya. Akkasumas yoo galchuun maali guyyoota torban itti aananiif baakaaf meetodii fayyadamuu qabdi yookaan yoo marsaa yoonii fi walqunnamtii saalaa hin raawwatin rakkoo hin qabu. Yoo raawwatte immoo maali baakaaf meetodii fayyadamuu qabdi jechuudha. Time of contraception kana itti fufa yoonii fi gosoota qusannaa maatii biraa fayyadamaa jiraatte yeroo kam isa kana galchina. Natural or beerer meetodii yoo fayyadamaa jiraatte maali guyyoota torban duratti galchuu qabna. Yoo guyyoota torbaa booda ta'e maali baakaaf meetodii fayyadamuu qabdi. COC irra yoo ta'e COC duraan kan fayyadamaa turte yoo ta'e guyyoota torban jalqabaa keessatti fakkeenyaaf COC xumurte COC torban dhumaa irratti fudhachuu qabdi jechuudha. Implant when implant is removed. Implant yoo ta'e maali guyyuma implant sun irraa bee galuu qaba. POP irratti guyyaa POP dhuma maxarashaa san irratti fudhachuu qabdi. Injectable irratti maali osoonii fi beellamni isii lammataan gahin dura yeroo kamuu fudhachuu dandeessi implant jechuudha. Timing of removal yeroo kam irraa baafama kan jedhu anytime during menstrual cycle yeroo kamittuu yoo irraa baasuu dandeenya. At the end of 5 years of or plant on generally or series of implant on when their effectiveness drops after the intended year of use. Turtii eegee waggaa haga waggaa jedhamee san tajaajilee booda irraa baasuu dandeenya. The risk of intrauterine and ectopic pregnancy may increase. Yoonii fakkeenyaaf dhiibbaan garaagaraa kan qabaatu ta'e dhiibbaa biraa miidhaa biraa kan argisiisu illee irraa baasuu dandeenya. If the client wishes at any time it is possible to remove an implant after providing the necessary counseling. Yoo patientiin keenya barbaade yeroo kamittuu maali yoonii fayyadamuu barbaadin jechuuf irraa baasuu barbaade eega gorsinee booda yeroo kamittuu baasuu dandeenya jechuudha.
Contraceptive implantiin kun gosoota komanii kan ta'an afurii jira. Inni biraa jalqabaa jetilee. Jetileen kun maali? Roodii lama qaba. Ulee lamatu keessa gala. Inni kun waggaa 5 kan tajaajilu. Noorpilaantiin kun uleen xixiqqaan sun pilaastikii 6 keessa gala. Pilaastikiin 6 sun waggaa 7 kan tajaajilu. Impilaanooniin roodii takka ofaa keessa gala. Waggaa 3 kan tajaajiludha. Siinopilaantiin roodii 2 gala. Waggaa 4 kan tajaajiludha jechuudha. Kana fakkaata waa'een contraceptive implantiiti. Tokko tokkoon ammoo viidiyoon isaanii hojjetama. Isin agarsiisa subscribe godhaa, share godhaa, wal biraan ga'a.